An mataa sin baqeessin ol kini ana. Waa'ota kanan gootu firaa. Muudii akka Waa'ee hojjetan dabar. Ganaatee gaari. Maaltu sii ta'e barna adda beeni? Kamis sii Lallaali yaafee maaltu sii ta'e? Yoo siraa dabadhu. Adabaaf jinni siyaasa maaltu sii ta'e? Ani hin deemu innummaan kun miskiinumaa akkana gizee laalu kana abadan numaa hin Duba deemu. kaameeraa maaliif keessarre? Kaameraa isin kaare? Maal jettee? Hin deemu haa harkanii hordoftoonni nu. Amma ishii waan akkanaa yoo dhageesse dhuftee na gubdii. Anuu sindisu ana anuu sindisu saadaa bara haadha ilmaanii teetti jirurra osoo haati lubbuun jirtu ilmaan namaa yoo deemta. Laa akkanaa miti yookaan silaa. Malaaku narratti jaalattee masaanu malaaku narratti baafattee masaanu malaaku. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkam jirru jirtani? Jirra alhamdulillahi nageenya keenya keessa jirtanitti isin bira haa ga'u isiniin jecha yaaddoo mucaarraa hin affaataa jijjiiraa jeeti ammumarraa ukaa mucaan warra fincaane jee ee gabbee anillee waan inni gizee nan gaafadheef dubbii tana hayyameefin isa baruu deema ganaan qormaataaf deema. Maaliif yoo jettanii yaani nama kana laaluun gaariidha. Saniifin yaada kana qopheesse naaf mucayyoo wal taaneeti isarratti yaada isaa baruudhaatiif nama maaliif yoo jettanii inni siin ana siin deemu kalas ati naa taatee jirta ati nama miskiina nama akkanaa too siin seene eegati nama rakkataa taate mana kanaa deemu. Maal maal hojjetu? Haasawaan jira qaba. Viidiyoo finneer. Finne Xumurre viidiyoo. xumurre. Maaliif keessarre? Kaameeraan kiyyaa to'atu. Haa feetee fe. YouTube qabdaa deesse. Yuutuuba osoo anis yaadaan qabu. Haa yaada qabdaa. Haa Yaadaan dabarfatu bara. Isaa bakka hedduu takka jechuun naatee jira. Ajaa'iba qabda akkamitti ta'a? Akkam? Akkamitti yaani bas. Bara mucayyoon hin deemu. Eh? Hin deemu jechuudha. Hin deemu. Asumaan taa'u maruu naatee jireetti jedhu. Akkam? Meeti dubbii tana ati ajaa'iba meeti dubbii tana chilaan. Eenyu waan ta'e? Si baantee inni naatee jira ijoollee isaatis hin ta'u. Hin tokko. Silaa kun kooti ijoollee. Yaani naatee jira naa wajjin guddisaa. Ayyaa. Ilesh na gargaaruu gaa ati rakkoon hin jiru. Na gargaaruu rakkoon hin jiru. Rakkoon hin jiru gati si gargaaruutiiti. Mee waan isin jirtu ni gaafata. Maalumaan si hojii guddisaa rakkoon. Ati akkami yaadde nama ilmoo teetiif yaadaaf ebbaa addaan baasu ni barbaadda. Ati bara amma bultii namaa seenu jechuudha. Bultii namaa seenuu miti. Tajaajila danda'ama. Afuruu danda'ama. Rakkoo qaba. Afuruu hin danda'amu. Laala waan akkanaatiin hin qalladiidha. Ammoo bakka akkanaa kana taate an sin dhiisu. Ati Hin rakkoo safaadhi waan akkanaatiin. rakkoon qaba. Ajaa'iba. Maal silaa qoy maal? Waan isin haasoo jirtu hin dhageessu ati. Isa deemtaa maqaa kaan isin haasoo jirtu hin dhageessu. Mucaan na cinqu jira. Mucaan na cinqu jira. Mee irraa bari waan isin jechuu jiru. Maal silaa maaltu maal ta'e? Waan hin deemnu naan jettee argumatti gabbaatetti hin deemu amma nama kanaawu. Ni bultanii? Gabaaftan gaara. Ni bultanii? Ni bultanii maalaan yaadu biratti nafaati deemi harma na keetii naan jechuu jirti hin dhageessu. Hai. Wayi na jaasistatti qabeer waan waayee. Hai. Maal haasoftanoo? Gaafa dhoqamee maal isin haasa'e? Qallatu jirti. Qallatu ta maaliif? Hin jiru dhugumaan baara. Na laaluu deemu jirti. Na laaluu deemta? Maaliif siraan ta'e? Wanni siraan siraan qaba siraan jira kunoo. Eh? Mishijoo ati dubbadhu ree? Dhala naa deemtu hin deemattee godhu jirti. Ani hin deemuuti. Waan nyaan jettu naan jeegaa. Maal sin jaanta? Eegaa. Ayya kani ana. Ani hin deemu atummaa fayyadee. Maal jechuun saa dalkee Hin galfarraa? deemu. Ani naatee jira sin jeeqa. Maaltu sii ta'a? Hai. Maaltu sii ta'a? Kayni ana. Hin deemu. Akkam jettan? Maal ta'u fedha qoyasi? Mee naa godhatu Maal Mustafa irraa. guddisa? Ilmaa wajjin guddisan talaatee aartee manaa baate malee baraatii mana jirti ati maal godhattu? Waa ajaa'iba. Yoo naatee sin jeena silaa dirqamaa fayyadee kaati. Dirqama siin taane ree? Sa isin qoy natti waan ni Mee dhaabbu kaasa Mustafa ati nan aarsin amma iti. Hin taane ree si? Naarsin gaanu. Sin aarsin hima an mataa sin baqeessin ol kini ana. Waa'ota kanan gootu firaa. Muudii akka Wayi hojjetan dabar. muudii tamaan itti hin dhageessu hangumata mucaarraa waa jijjiira faadhaan jijjiiratee garagaltetti karaa duraa fidinaa sara jijjiira namni diddeemree mucaan waan jenne kaatee isin gizeetti gabbaate ani hin deemu innummaan kun miskiinumaa akkana gizee laalu kana abadan numaa hin Duba deemu. kaameeraa maaliif keessarre? Kaameraa isin kaare Maal jettee? hin deemu haa harkanii hordoftoonni nu. Maal jechuudha Dhuga maal? gosa basila. Wayi ammaan itti beekan akkana naan jette. Sumara dhugaadha? Hai Wallaaluun sirrii miti. Wallaaluu fi miti walirraa dhugaadhaan. Sirraa dhugaan akkana isin jirti sin ta'a abbaa ilmaanii Laa na na gargaaruu yeroo tokko tokko. Yeroo tokko Na dhage tokko. na dhage naaf sii maanta kaasii. Nasira yeroo tokko tokko dhuftee yoo na gargaaru. An barsanuu yaaddu barsanuu akkas hin jiru nagarre akkas hin jiru yaani anis mana dalagaa irraa ni dhufa namni gisee mana arabaa hojjetee dhufe ni dabaami yeroo nan silaa dhufuu dhee addaayyee beeyatillee manni ollaa kanaa mi gisee isin dhuftanillee isin dhufee waan finnu finnee waliin anillee yoon bikka dalagaa deebi'ee deebi'aa isiillee immoo as ta'e as ta'e. Kalaas akkas wayya. Egaa Hin deemu kaanu cufu dandeessan dhufeemi. tamaali Kaniin taa'uun kaa duraan. huccuu tan fidattee dhufsaa danqalladiin kan amman tan dhukee hin jimaa harkaa kana kana dhiisi. Kana siraatummaa fayyadee. Hin Deemu jiba naatee jira. Maaltu sii ta'e sira? Maaltu sii ta'e kun akkasitti jiru kana. Mana kanaa gadi hin ba'u kaa. Hin ba'u. Kalaas haa bultu. Maa bulti boo? Mana jaartiin jira bulti. Haa bultuu jaayisa inni. Manni hedduudhaa miti. Haa ta'u ree hedduu ta'u. Manni Akka ati misi sira sirri bira dhiisee ni feeta? Eh? Ni feeta? Isinumaa si dubbii qabaa. Afaan akka maasii Ni fe aa yaani isi mana kana Laa si mucayyoo bultuu buluun feeta. fedhaa jettee mire. Maa bulti? Eh. Ati dhiiraa bara. Manni kutaa sadii jiraami. Haa ta'u ree kutaa sadii. Kutaa sadii edda nama dhorka. Hayi nu kofalaa miti nu tajaajilu. Nu kofalta. Kalaas obboleetti tiyya dhiifama naa godhe ani safaatutti jira. Hayi. Ati sirraa dhugaadha? Maqaa dhugaadha. Lakki amman tana dhageessa. Viidiyoon isin maru jirtu sirrii miti. Sirriidha arga Isin- dhiifamtu viidiyoon tun. Eessa gadhiifamti sirna? Dhiifamti. Hin dhiifamu. Viidiyoon sirrii miti. Amma isin waan akkanaa yoo dhageesse dhuftee na gubdii. Wallaan hin dhiisu Mustafaa fi si hin dhiisu. Maal akkasiin hin gootu haa? Eenyu? Anuu sin dhiisu anaa anuu sin dhiisu saadaa bara haadha ilmaanii teetti jirurra osoo haati lubbuun jirtu ilmaan namaa yoosuu deemta. Egaa. Maaltu sii ta'e barna addan beeni? Akkamis. Lallaalii jaakee maaltu sii ta'e? Yoo sirraa dubadhu. Adabaa fi jinni siyaasa maaltu sii ta'e? Bas gurbaan Yoo dubadhu isaatii naa ta'e kalaas. Oromummaa isaati. Hayi Oromoon akkanaan jirtu abbaa rayyaani. Abbaa rayyaani. Abbaa rayyaani. Hayi ajaa'iba qabdu isii. Laa ati mara koon qabu. Maraatuudha mucaan. Arra wajjin mana deebi'aati. Bas guyyaa yeroo tokko tokko dhuftee Laa kanas hin dhuftu. hin jiru. Hin dhuftu. Hin dhuftu. Anumaa dhuftee si gargaara. Narra deebitee maas. Deebi'ee laa waan akkanaan seenarree isiin tun kabajaa mana kiyya jirteera. Akka obboleettiiti wallaa obboleeyyan hojiin dhalate qofaa miti. Maalirree qalbiin isiin haasa'u jirtu kun? Wayyaa gaa na gabbaaftan afaan tana. Na gabbaaftani. Na gabbaaftan oolumaan na gabbaaftan. Mustafaa gaamma tanalli na godhan deemuuf hin Mucaa kana deemu. raffisee birraa. Hayi. Mucaan mi'a raff hayi. Hayi. Khayni ana anta. Inni hin deema. Khay yaa akhi al khayni ana. Laa ammaan tana walitti hin dubbatinaati. Masra. Masra. Amma walitti hin dubbatinaati. Abbaa mucaa dhiisi. Ha. Kalaas obboleettii tiyya deemiiti guyyaa biraa deebi'a. Hin deebinu. Maal goona ati kam yaada isaa ati haysaa qabdaa ta'e deemu. Ammaan tana si gargaartuu jettee. Laa dhiiseetiin jira gargaaraan san duraan wanni ni jir fiidiyoo irratti uummanni illee yoo kaayyaman taate fiidiyoo giseen gadhiise booda uummanni kaayyaman taate nasraa yaadni kee yaada bareedaadha jaan sanuu wajjiniin dhufee akkasii si gargaartu godha malee nama manuu qara jommoo tana baala geedha akkamiin talaati Kalaas obboleettii tiyya. baalagummaan hin jirtu allaa isin isin dhiis Maqaan eenyuti? Maqaan eenyuti? maqaan isii saada Atillee maqaan saaduma tuunillee saaduma. Hayi. Ammaan tana laal balaa irratti hin dhaliniiti. Hayi deem. Hayi. Amma isin yoo waan kana dhageesse ammas daranuu balaa irra dhalti. Egaa haadha ilmaaniitii hanga taala jirtu tun. Akkanattuu jiraachuu dadhabe nagumaanuu. Haadha ilmaaniitii bar taala jirtu tun. Asirraa ajaa'iba qaba. Sumaan qabaa ajaa'iba. Akkamitti? Ati yoo na dhiifte hoo? Sababni ammaa jenneetiin manaa si fide dheengattee eega guyyaa yaaddoo mana kiyya dhufe guyyaa agartee yaaboo mucaan sin ciqqame kalaas nasraa eegee jette anillee gizumatti dalagaa irraa dhuftuun si wajjin dhaqee gargaaree huccuma faraa dhiqee deebiin aan hin jenne. Jecha kalaas ana meegaa isaa hojjetaa inni kun nama miskiina tokko na fakkaata. Miskiina ati gubbaa nama laalee namni miskiina namaan jaa. Yaa fi yaaddoo gaammaan tana siif beeka kalaas keenyaan. Akkana jechuudha. Kai Nasraa. Adii isin as. wayisa yaaddoo na gartooti yaadisi. Laa miigoo takka mana fidee qoy. Michiyyoo maalitiin beekan? Qoy. Wayituun golla fuularraa wanni qabdiisa. Fuularraa kaartaa qabdiisa. Ayoo waanuma feete jeeqaa gadi mongoo mana kanaa. Akkittiin si baasa akkam? Uleen na gabbaaf ta'a. Wayi si baasa. Uleen na gabbaaf. Walitti dubbatina amree yaaddoo dhaggeeffadhu gaama manna kun keetimi. Manni biyyaa. Eeyywa. Yoo kokkofaltaatu inuma atummaan ajaa'iba qabda akka biyya addoo nama akkanaas hin seene. Mucaan natti iyyammaas. Mucaan natti iyyee. Yaa akhi qalbii dizaayinatti hin dabarsine itti kottu ni aanaa nuti. Yalla haa deemaa ree. Kalas ta'e ni aanaa nuti. Anaa shittame. Laa ati kokkoflu jira intalti sirraa fuula harkatte. Akkam. Ati kokkoflu jira. Ee. Maal waan kana jecha? Ay waan akkanaa osoo itti maali isiin akka isiin qotatanii agartu ittiin dubbattu ree ati jaarsa namaa ta'e abbaa ilmaaniiti maali dhalaan akkana jechuun. Laaltee agartu isiin? Laaltee haa agartu naatee gisee isiin jettu akkamittiin sii ta'an jettuun yaa. Ay. Akkanaan jedhamu. Qalbii waan akkanaa kana dhiisi gamsa fa'a. Amma maaliin balleessee? Maaliin balleessee intalti maal harkattee kana itti ree? Yaay. Ha? Mucaan dhufe ammas. Mucaan haa dhufu mucaa keessaa fi kitaaba mucaa keessa hin jiru ammayyi. Kalaas ammaan tana deemaa ree. Eessatti dhageessu qaalatti hin deemu jechuu jirti ture afaan walitti si diiga. Isin dubbadhu deemaa na dubbatta. Baratis calmee taa'in wanta khayni ana. Eessatti hin deemu? Ajaa'iba qabdi hojii. Ajaa'iba. La, si- Ani si taatan fideemi? anaaf fidere. Si fideemi? Eeyyoo. Kalaas baasi. Annaas hin gaggaarii waan takka illee. Khayni ana sadan dhageessaa. Maali akkan gargaaruun feetu? Akka ati na gargaartu ni fedha garuu waan akkana haasa'uun sirrii miti. Abbaa ilmaaniitii bar mucaan. Balaa balaa gubbaan dhaluma. Balaa dhaluun hin jirtu haa jedhama rakkoo qaba wayi. Khayni ana. Ajaa'iba qabdanii hojii. Khayni ana. Akka waraana akka mootummaan amma dhuftee na kutti nu godhuu deemtati. Naaf fuutu. Jool Yoo ati waan kana itti mootummaan amma dhuftee si na Dhage. kutti. Yoo yoo Maaliif? ijoollee ijoollee kana bira agarteemi yaaddoon anuu akka obboleettii isaatiitti na laala. Akka obboleettiin wallaala mana kana ol seenee anuu isa bira deddeebi'e malee saadaan qalii hin jettu silaa dhalaa biraa taate okee ni ana fa'i. Yalla Kalaas obboleettii amma deemaatii guyyaa biraa soofina. wanni takka obboleessa kiyya afaan kee qabaddooti. Uskuwaasatti callisa. Inni sun maali ati kitaaba kanaa jettee fuula namaa kan irree Duuba akkamiin godhu? guyyaa biraa osoo hin Laa ajjeeru manaan ba'uu manaan ba'uu jette akkamiin si godhu? ni baati dirti baati kai. Mucayyoo fayyaa qabdu silaasi. Mata munkee wayitu irra jira Laa nama wanta kanarra hin jiru. Ani deemuun fadhu. sababni Bakka kaaniin taa kanaatee si jeemi gubbaa. maal si ta'a balmaanitti mucaaniiti. Ani mana kiyyarraa usin ariin. Hin waan akkanaati sabaati. Taphatiin kaammaa hayyee guyyaa biraa. Tapha- Viidiyoon tapha- gurraa gadhiifamtu. Eessa gadhiifamti? Viidiyoon gadhiifamuu qabdi. Fiigiin gadi Kalaas dhiifamti. Hayyee gadi fudhu gadi fudhu. Fuudhii gadi fudhii tufa qabda? Fudhu gadi fudhu. Eessatti? Ni qabu. Eessa qabdu? Eessa qabdu YouTube kamirra gadhiifamti? Keetirra gadhiifama akkam? Kiyyarra gadi dhiifamu akkam? Hayyee harma laallaa maal goota Hin dhiifamu kiyyarratti. Baala jedha akkam intalatti maqaa nama arrabsita dhala akkanaata maqaa nama nyaattu nagarre. Keetirra taa gadhiifamu. Kiyyarratti illee gadi dhiifamu kasaaratti illee gadi dhiifamu tona masa viidiyoo. Eenyu maraas ni jette viidiyoo dura. Amma itti beeka isii kaayateeti numaan maraa. Ana akkaateen Ati viidiyoo. maaltu si dhaga'amee eegsisin akkana eegdu? Haa ajaa'iba qabda akkam yaaddu. Keetirra gadhiifamuun oliin. Yaaddoorra gadhiifamuun oliin. Way yaaddu way yaaddu. Wallaahi ati ajaa'iba qabda nama feetaa silaa dhala si bira dhiise. Samaa taatee. Maaliin ta'e? Dhuguma rabbi hordoftoota keenya. Viidiyoon tun kan yaaddoorra gadhiifamuu qabdi. Si waltaanee bar yaada keetiin bar qormaata. Yaani silaa isiin as ta'e teessuu dhiisii guyyaa biraa deebina maal inni guyyaa biraa deebitu? Laa ani waan malee waan hin balleessin qabu ree. Eega isiin hin ba'uu jettee didde. Haa bultuu isa nuu manni kurfaasite kurfaasite daarsin dhorka abbaleessoo. Manni hedduudhaa miti maal? Ajaa'iba qabaa inni. Ajaa'ibaati qormaanni kee qormaata addaati. Maraatuudha silaa namni kana walitti deemu. Maraatuu miti. Dhaluma takkaa fi dhiira takka mana keessatti isaafuu zaman ammaa kana fa'aa dhalaan jaarsuma nama feetii maashaallah. Ayyaa kalaas isiniif haa taatu viidiyoo isin gadhiifadha. Inni viidiyoo. Yaa gadi dhiifadhu sa'aatii na deemtu yaaddoo kanuma isaarratti haa gadhiisu garuutu wallaahi yaada kana laalumaa fi naaf himchiisuun inni mucaarraa hin jijjiire jee gabbaanaan walii galleeti garuu yaaddoon cinaas kufee jira cinaas bee jira gisee laalu hordoftoota hojjettoota kiyya laala michiyyoo tunillee mana kanatti hin dhiyaatu yoo itti hin dhiyaatu. Asuma laala yaaddoon kajaa'ibaa qaba yaaddoo isaa ijoolleen busuu deemtaa akkamati maal allaaffeef takkasi silaa. Jechuun nama mana mana si dhufe tokko akkamitti kan deem jettaa miti. Qaanyii. Deem jee yeroo meeqaan jeeman dhiifama naa godhe yeroo. Daawwattoota hordoftoota keenya dhiifama naaf godhaadha. Nyaadhamee jira irra yaaddoon. Laa yeroo meeqaan kan deemi naa hun gargaarin na gargaaruun keenyatti haafu yeroo meeqaan jeeni. Nyaadhamte. Isinillee dhiifama naa godhaadha. Isaan ammoo Nyaadhamte yaaddoo. akkaan mucarraa haffaasaa jijjiiruudhaaf mana fincaanii nagatti isaan na duuba wal jaaranii. Kanaafuu. Waa'ee namni ni nyaadha. Milkoofta. Silaa biratti haftee hordoftoota keenya nuu fadha akkam yaaddoo wallaahi ati hin qaanfattu. Silaa osoo saadaan duniyaa kanarra jirtuuti dhalaan biraa mana kana keessatti haftee ilmaan guddifti. Anuu osoo saadaan ta'in anaa dhufee si dira laal. Maal jedhe? Anaa si dira. Ati asumatti hin deebinii olii. Wayi manni mana kana laal saadaan hiriyaati atuma nama dhorkuun dandeessu mulaa kanarraa hin ka'u. Foolisa isiin jettu san foolisa anaa si fidaa'u yoo barbaadde. Jettee. Eh, wallaahi Allah ugaa kun. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya yaaddoo as jala komantii tana jala waan isin barreessitan ni ilaala. Yuutuubii isaa irratti haa gadhiifamu. Garuu yaada kanallee saadaa qopheessee. Saadaan sodaadhaa. Xiyyaarra gadhiisuun sodaadhaa. Kasaa irratti haa gadhiifamu. Ansaadaan sodaadhu eegammoo waa'ee saadaa dubbatan gadi hin dhiisan jalatti. Hin dhiifne.